Shaampiyoonsii Afrikaa taate. Tapha Afrikaa Waancaa edda taphatamaa tureen Senegaal Morookoo 1-2 injifachuun seenaa ishee keessatti yeroo lammaffaaf Waancaa Afrikaa kaaste. Qopheessituun waltajjichaa Morookoon peenaalitii wal falmisiisaa daqiiqaa xumuraatti argattee Birihaam Diyaaz osoo hin fayyadamiin hafe. Egaan yeroo peenaalitiin kun kenname daqiiqaadhumaatti taphattoonni Senegaal dirree yookaan immoo meedaa irratti taphatan gadhiisanii bahanii turani. Taphataan jaallatamaan Saadiyoo Maanee garuu taphattoota biyya isaa dhaqee iddoo mana uffannaa isaaniitti haasofsiisee sossobbiidhaan gara dirreetti deebise. Egaa sanuma booda gama Senegaaliin Paappee guyyaan yeroo tapha daqiiqaa 90 idileen dhumee daqiiqaa 30 dabalame keessatti daqiiqaa 94ffaa irratti goolii bareedaa lakkoofsiseera. Egaa Senegaal bara 2021 yeroo jalqabaaf kan injifatte yoo ta'u waggaa 4 keessatti yeroo lammaffaaf milkeessiteeti jirti. Senegaal bara 2019, 2021 fi bara kana xumuraaf gahuun waancaa Afrikaa 4 keessaa yeroo 3f xumuraaf dhaqqabdee yeroo 2 immoo injifattee jirti. Saadiyoo Maaneenis biyya isaa waliin waancaa Afrikaa 2 injifachuun seenaa bareedaas katabatee jira. Egaa taphni edaa tapha diraamaa guutee fi akkasumallee daanyaan yookaan immoo kilaba sana lamaan daanyisaa kan ture tapha kubbaa miilaa sana keessatti gama Morookoo waan goree fakkaata. Abbaan murtii kun egaa baay'ee Morookoo deeggaraa waan tureef Senegaal aarii baay'ee qabu turanii sanarraan kan ka'ee xiiqii guddaadhaan taphachuudhaan abbaa waancaa Afrikaa ta'aniiru jechuudha. Tapha baay'ee bareedaa ta'uu baatus tapha xiiqiin guute waan ta'eef Senegaal gaafa injifattu immoo namatti tola jechuudha. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Gonfoo Miidiyaan wantoota isin bashannansiisan, wantoota isin irraa barattan isin biraan kan ga'udha jechuudha. Miidiyaa keessanidha. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Namni kamiyyuu akka arguuf, akka irraa fayyadamuuf hiriyoota keessaniif sheerii godhaa isiniin jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa.